Furmaatiif dhaabbate. Maal maal dib lafa jedhu? Hojii baasi. Yaalloo. Dalaalin boo. Maal as gadaa qabdatu maal sila? Ati jaarfa maalii deemtaa sanuma maqaa sii bittee fi. Hii? Kabartuu sila. Saaba kiyya. Habibi qalbi ruuhi. Furmaatee. Furmaateedha. Isin keessa deemtaan ilma dirmattee fi waan gosa san dirraanfattanii na qabdee fi anaa isii keessa deemtaa sila. Akka jirtan ni beektaa. Bedruma sadarkaa torbaffarra jirta saayiboo. Ijin babbaaragin ana farsaadha. Hin babbaaragin. Maal kun? Naa himaan kan maal inni? Maal isa? Aish. Ilaal hordoftoota keenya. Kiyyaan kaa'intichi kun kaa'intichi gartee miti intala kaa'intittii akka isaa sanii sa'aatuudhaaf hadiyyaa bitee fi deemalaa hadiyyaa laa furmaatee jecha jiru. Mee akkanuma laalaa mee. Aniin kun afarsaa ta'uu nan beeku. Waan hin ta'e nan beeku. Irraan dalagaa irraan dalagaa. As naa ta'es furmaatee nama naa akka gad si deebise laal naa akka gad deebise furmaatee laa ni gartanii mi anaa akkana gad deebise hatta shammee. Wallaahi na alaga. Boomee telefoona baasa baasa. Maata isa na isa keessa yoo telefoona? Saayibo telefoona isa keessa. Ati fuudhe. Ati fuudhe. Eessatti fuudhe baasii telefoona? Hayi. Maal asitti isaati? Baasi. Hayi. Baasi telefoona. Hayya. Waljii. Def. Hatticha kuduraa. Ni hidhaa ni hidhaa. Akkana nan barbaadanii. Hoo? Dubbatu. Laa telefoon irraa fudhatiin jiru doktora kiyya. Akkasana hadiyyaa geessuudhaaf na sawwartee ol qaqqabdee ibsu waraabaa jedhamte duraan. Kun laa telefoona isaatis fuudheetiin jira. Caalaa irra waan isa godhu taa'u arguuf jiraata. Baasi. Baasi haala fi. Haay. Maal ta'e inni? Hoo? Maal godhaa turte? Laala kimiyaa hordoftoota keenya jaarsa kiyya jettee afaan abbanaa ol tobbaleetiin jeessaniis akkaan isa godhu taa'u arguuf jiraatanii kimiyaa irraa sii dalaguuf hin ta'a ija tanatti hin gartuu jaarsa kee caalaa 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 jettee akkasitti kamna goote uummata akkasitti dhiiga sirraa gad naqee caalaa kunoo qabeetiin jira harka kiyya jira. Waa takka illee hugaa gana amma yaada fixadhu feetu mukattiif diri feetu uffanni si feetu kaarabaa qabadhu sii fi enabulleen feetu harka feentaa anaa akkanatti fannisee jala qabootaa caalaa. Oo. Odeessi. Odeessi mee. Maal? Haasee qaba. Ka duraan turte san dubbadhu mee. Boo. Nasi hidhata boo. Qabi as harka. Farsaa. Hin beektu ati. Naafi hordoftoota keessan hunaa gad deebise boo. Isin hundaa hunaa gad deebise boo. Waan an ta'e nan beektan isin. Ta'aa Oromoo ta'aa nu qusadhaa nu qusadhaa jennee isin dadhabne. Namni kun nama intala isinii kanne ilmaan sadi sii dhalte. Callisi gaa amma. Siqichi. Siqichi. Haramii siqa. Nasirra daraja. Yoo firaasha manaa miti qabbana jechuun mushammaa. Us shammaa fi jinni qabbanti jalaa fi gubbaan asii jaatu. Haasee imma haasee. Haasee. Ani kun eenyu na beeyte? Afarsaadhaa baran. Eenyu kan akkasitti irra dhaabbachaa turte sana? Gajjii moo? Gajjii. Gajjii gajjii. Jiigat. Jiigat. Usii. Furmaata irraa naa deddeebinumaa. Kun ammas si biraa dhaabbatanii mee? Kimiyaa fi Ramziidhaa fi Hinafuun faan furmaata faan jawaateen faan dhufina as bira dhaabbatanii mee? Akka dhokatanii beektaa? Eenyuun ol jiimeen alaan? Furmaate. Isheen furmaateen jaamiti furmaata rabbi isaan argu kimiyaa. Suma qofaatu beeka seeteeti bakka san. Anis ni beeka. Dhaqee fidadhe. Alhamdulillah rabbil aalamiini. Siirii nagee isin agarsiisi gosa siiriidhaa san jeetis dadhabe. Obbolummaan tee tagartee kophaa caalaa turan na hiiteeni. Oo gurbaa gachiisa kaa. Gachiisa kaa. Hayi. Waan godhaa godhaa turte san ni beektaami. Ni beektaami. Waliin baaneen siin jeenaa feete. Yoon an si dhiisee rabbi nuun hin dhiisin jeetiin jiraan. Yoon an si dhiisee rabbi nuun hin dhiisin. Kaayyoon kiyya ogguma takka illee ani ilma namaa miidhuufi miti. Takkarra lama samatti ni jira. Ifif na tuyxee madaana if na tuttuuxee finna kaaftee eega na tuttuuxee finna kaafteefu an si keetiin jira ati ilaalaa kee baadhachuu hin dadhabin ifif finna kaaftee. Ani kee sii qophaa'eetiin jira hidhadhee mudhiiti jaan. Ilmaan barboo bikka irraa dhufan qaban ilmaan gala deemanii. Ilmaan niin galcha naa fi isin wooma isin caalaa fi anarraa barbaaddan. Aduu ilaa manaa dhuftanii kaarabaa narra balleessitan garteemi. Dukkana na keessan isinin sodaadha. Tanaaf kaarabaa balleessa. Yaa farsa. Ati barbaaduma kiyya guddaadha qabda arra. Hanqa ifaan dhufee kaa viidiyoo sii maruutiin dadhabe. Ifaa isinin dhaamsa ifaallee wanni takka wanni isin fiddan jirtu. Nuti sodaa keessaniif har'aan tana qabdanii nuyi taniif isin sodaannu. Dhageeffadhu siif hin himaati. Arra ati balaa kana ifiif barbaadachuu jirta. Balaa amma barbaade tana booda mataa gadi hin qaba. Eessa geesseen nu hubattee irraa sodaannee si dhiisutti hin jirru nuti. Eessa geesseen nu.